Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Jaallatamtoonni maatii Waaqayyoo, Waaqayyo kan jaallattan, innis kan isin jaallatu. Ijoolleen waadaa araaraa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, jaalleewwan qulqulloota hundumaa bakka jirtan hundumatti nageenyi Waaqayyoo siin faanaa ta'u. Nagaa nuun jetti qulqulleettiin mana kiristaanaa akkam jirtu, akkam yoo na qaqqabdanii, akkam yeroo kana geessanii, arjummaaf jaalalli isaa baay'atee hundumaa dabarsee dhiifamaaf araaraan yeroo kanatti qulqulluu kan ta'e jireenyaaf kan nama geessisu jiraataa sagalee isaa akka dhageenyuuf kan nuuf eeyyame maqaan Waaqayyoo bara hamma baraatti kan galatoome nuuf haa ta'u. Haati namoota hundumaa giiftiin gooftaa deesse harmeen gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, harmeen keenya giiftii Maariyaamiin gonfoo kabaja isaanii, abdii qulqullummaa isaanii kan isaaniif taate qulqulloota hundumaa wajjiin maqaan ishee kan galatoome haa ta'u. Qulqulluu fannoo gooftaa fi qulqulleettii mana kiristaanaatiifis ulfinnii fi galanni haa ta'u. Yoo jaalalaa fi fedha Waaqayyoo ta'e daqiiqaawwan fuula keenya jiran muraasaaf kan wal wajjin itti barannu seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 3 gubbaa sagalee Waaqayyoo caqafamee yookaan barreeffamee jirudha. Sagalichis akkas jedha, hin nyaatinaa hin tuqinaas jedha. Hin nyaatinaa hin tuqinaas. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 3. Egaa sagalee kana kan dubbate addunyaa hunduma uumee sooruudhaan eegee kan jiraachisu Waaqa hundumaa baraan kan dulloome barri kan hin lakkaa'amneef hunduma dura inni kan ture hundumaa kan raawwatu jabaa kan ta'e alfaa omeegaa jalqabaaf xumura kan hin qabne Waaqa keenyaadha. Sagalee kana kan dubbate, sagalee kana kan itti dubbate immoo uumama jalqabaa biyya lafaarraa bareechee tolchee fakkeenyaaf bifa isaatiin kan uume Addaamii fi gargaartuu isaa immoo Hewaanittidha. Sagalee kana kan dubbate kaayyoon barumsa keenyaa seera Waaqayyoo eegnee ajaja Waaqayyoo eegnee soomaan Waaqayyo wajjin bara baraaf jiraannee jiraattota ta'uudha. Hunduma keenya Waaqayyo akka nu barsiisu, akka nutti dubbatu jaalala isaa nuuf haa ta'u. Amiin. Akkuma sagalee kanarraa kaasne Waaqayyo gooftaan biyya lafaarraa bareechee Addaamiin erga uume hafuura jireenyaa funyaan isaatiin itti baafachuudhaan seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irratti akkuma dubbatu jiraataa erga isa taasiseen booddee Waaqayyo gooftaan cinaacha isaarraa walakkaa cinaacha isaarraa gargaartuu isaa kan taatu isaan walqixa mootummaa isaa dhaaluu kan dandeessu isaan walqixa kabaja Waaqayyoo kan qooddattu Hewaan tan jedhamte erga uume fi booddee isaaniin gara gannataatti akka fudhate kitaabni Kufaalee boqonnaa 2 lakkoofsi 9 akkasuma kitaaba Kufaalee boqonnaa 4 boqonnaa 5 hunduma keenyatti in dubbate yookaan immoo nutti hima jechuudha. Waaqayyo akka sanattiin Addaamiif Hewaan biyya akka gannata fakkaattu sana keessa erga seensise biyya akka gannataa isaaniif laatee Waaqa akka isaa jiru kan hin jirre erga abbummaa taasisee isaaniif kenne ijoollee erga isaan taasifatee booddee gannata keessatti biqiltuu gosa 3 bu'uuresse. Seera uumamaa boqonnaa 2 irraa akkuma dubbifnu biqiltuun isheen jalqabaa biqiltuu nyaataa yookaan isa migbi kan jedhamtudha. Ishee sana Addaam akka nyaatuuf abboome. Kumaatamaan kan lakkaa'amu lakkoofsi isaa hammana kan hin jedhamne biqiltuu nyaataa baay'eetti agarsiisa. Itti aansuudhaan immoo biqiltuu jireenyaatu jira. Ishee sanarraa nyaadhuus hin nyaatinis hin jenneen. Addaam yoo nyaate garuu waggaa 1000 fuuldura jiraniif jireenyi isaa haaraa ta'a. Mootummaa Waaqayyoo isa dhaalchisa. Biqiltuu ishee sadaffaan immoo biqiltuu balasiiti. Biqiltuu balasii kana akkanattiin jedhe seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 17 irratti gaarii fi hamaa kan adda baastu biqiltuu balasirraa hin nyaatinaa. Yeroo biqiltuu sana nyaattan ennaadhuma sana du'aa duutu. Kanaafuu isheerraa hin nyaatinaa hin tuqinaas ittiin jedhee jedhe. Akka kanattiin erga isaan abboome booddee Addaamii fi Hewaan waggaa 7 guyyaa 47 jechuunis waggaa 7 ji'a 1 guyyaa 17 ajaja isaa eeganii seera Waaqayyoo kabajanii gannata keessa jireenya gaarii jiraachaa turanii. Biqiltuu jaalala Waaqayyoo mul'istu sana jaalala Waaqayyoo qabaachuuf dhiisuu isaanii kan ittiin ragaa ba'an sana
waaqayyoof ajajamuu fi dhiisuu isaanii kan ittiin ragaa bahan biqiltuu balas sana ituun tuqin biqiltuu jireenyaa qofa nyaachaa gannata immoo kunuunsaa soomaaf kadhannaadhaan waggoota 7 erga jiraatanii booddee qorumsi diinaatti dhufe. Yeroo sana Addaamii fi Hewaan hin nyaatinaa hin tuqinaas jedhamaniitu ajajaman. Hin nyaatinaa hin tuqinaa jechuun bu'uura hiikoo kitaaba qulqulluutiin soomaadhaa jechuudha. Soomni dhala namaatiif jalqaba uumamaa kan kennamte kennaa guddaa. Kennaa baay'ee waaqayyo dhala namaatiif kenne keessaa kennaan inni hangaftichi jalqabaaf kan kenname soomadha. Akka kanattiin erga gorfamanii booddeerra garuu boqonnaa 3 seera uumamaa akkuma dubbisu diina durii dhala namaa kan jedhame diinni jabaan ergamichi kabaja isaarraa kufe seexanni yookaan immoo diiyaabiloos jennee kan waamnu dhufee Addaamitti dubbate mo'achuu dadhabe gara Hewaan deeme ishee ammoo hin mo'ate. Isheenis akkana jetteen biqiltuu gannata keessa jiran hundumaa akka nyaannuuf nu ajaje. Biqiltuu balasii garuu hin nyaatinaas hin tuqinaas nuun jedhe jennaan nyaadhaa waaqa taatu jedheeni laphee ishee keessa inkirdaada bulche. Isheenis Addaam wajjin hin nyaatan hin kufanii jedhe. Bu'uura kanarraa kan nuti hubannu hin nyaatinaa hin tuqinaas jechuun soomaa jechuu akka ta'e kitaaba qulqulluu gubbaa irratti hin hubannaa jechuudha. Egaa akka hiika barsiisa mana kiristaanaa keenyatti sooma jechuun maal jechuudha jennee kan ilaalle yeroo ta'e kitaaba haqaa hafuuraa yookaan immoo Fitaa Nagastii boqonnaa 15 gubbaatti akkana jedhameet barreeffamee jira. ጾም ቢል ተቃሎተ ብእሲ እመብል በጊዜ እውቅ በውስተ ሕጉ ለስርየተ ኃጢአት ወለብዝሃ እሴት ከመ ያድክም ኃይለ ፍትወት ሶመ jechuun yeroo beekame keessatti akkuma ajajametti yeroo muraasaaf nyaatarraa of dhorkuu nyaataaf dhugaatii lagachuu nyaataaf dhugaatii yeroo murtaa'eef dhiisuu jechuudha sooma jechuun. Egaa takaalota beesii hin mebne dhalli namaa nyaatarraa fagaachuudha. Akkamitti bagizee uwwuqba usta higgu seeraan yeroo murtaa'e keessatti yeroodhuma barbaadan sa'aatiidhuma lapheen namaa jaallate sa'aatiidhuma namatti tole kan soomamu otoo hin ta'in bagizee uwwuq yeroodhaan adda ba'ee yeroo beekamutti seeraanis immoo yeroo ajajametti bakama yiti'eezze zahaggugo akka waaqni ajajetti kan soomamuudha soomni nuun jedhe. Bu'uura kanaan hin nyaatinaa jechuun nyaata lagadhaadhaa nyaata dhiisaadhaa biqiltuu balas jedhamte kanarra hin tuqinaa jedhamani soomaadhaa jedhamaniitu ajajaman. Isaan garuu biqiltuu sana hin nyaatanii jedhe. Egaa dhalli namaa biqiltuu sana nyaachuu isaaniitiin sooma sana cabsuu isaaniitiin du'a ofirratti waamanii jedhe. Egaa bu'uura hiikaa bataskaanatiin balasiin hiika gurguddoo garagaraa qabdi. Seeraatti sinii kamti, beekumsatti sinii kamti, jaalalatti sinii kamti, kan nuniif har'a sinii wajjin ilaallu immoo soomatti sinii kamti. Balasii sana nyaatinaa jechuun soomaa jechuudha. Isaan garuu ishee nyaachuu isaaniitiin du'aatu irratti ta'e. Uumama 2:17 irra akka laal ennaadhuma biqiltuu sana nyaattan du'aa duutuu jedhaman. Addaamii fi Hewaan biqiltuu balas sana nyaatanii guyyaadhuma sana du'an. Egaa seera uumamaa boqonnaa 5 lakkoofsa 5 irraa akka dubbisnu Addaamis waggaa 930 erga jiraatee booddee hin du'ee jedha. Maaliidha guyyaadhuma sana du'e jechuun Addaamoo waggaa 930 jiraateera jennee gaafii sammuu keenya keessatti kaasuu dandeenya. Lammaffaa Phexros boqonnaa 3 lakkoofsa 8 irra yeroo dubbisne waaqa biratti guyyaan tokko akka waggaa 1,000ti waggaan 1,000s akka guyyaa tokkooti jedhamee barreeffameera. Addaam guyyaadhuma sana duutu akkuma jedhame guyyaa sana du'e waggaa 930 jiraate waggaa 1,000 too guute guyyaa tokkotti lakkaa'amaaf ture. Waggaa 70 hanqate guyyaa tokkoyyuu jiraachuu hin dandeenye waggaa 930tti boqate. Ennaadhuma san du'a qofas miti du'aa jedhan kama himawwutu moota immoota du'a caalaa du'a keessa du'a kan ta'e du'aa duutuu jedhameetu isaanitti himame. Yeroodhaaf waaqayyo lagadhaa kan jedheen yeroodhaaf waaqayyo dhiisaa kan jedheen akka isaan hin nyaanne akka irraa of dhookkan akka ishee lagatan kan ajaje waan nyaataniif gabaabumatti sooma waan cabsaniif du'aa du'uu danda'ani. Kanaaf nutis biyya lafaarra yeroo jirru bu'uura kanaan ajaja uumama irraa jalqabee nuuf kenname kana eegnee soomnee jiraachuu akka qabnu wanta akka lagannuuf ajajamne lagachuu akka qabnu kitaabni qulqulluun akka kanaatiin nu barsiisaa jechuudha. Namni egaa yeroo seera soomaa yoo cabsu
sa'aatii sooma sanqisee yoo nyaatu du'a ofitti waamaa akka jiru beekuutu isarra jiraata. Sa'aatii soomaa yeroo gadi xiqqeessu seera soomaa yoo cabsu du'aan har'a koottu mana koo bulii, har'a koottu na faana ooli jedhee du'a waamaa akka jiru beekuutu isarra jiraata jechuudha. Kanaafuu sooma jechuun sa'aatii murtaa'eef, guyyaa murtaa'eef, torban murtaa'eef, waggaa murtaa'eef ta'uu danda'a. Nyaataaf dhugaatii irraa lagachuudha, dhiisuudha jenneetu ilaalla jechuudha. Kana malees ammoo sooma jechuun bu'uura amma hiikoo jalqabaa kitaaba haqaa hafuuraa irraa laalle kanaan wantoota murtaa'an fedhii foonii dhala namaa kan dabalan, coomni qaama keenya keessatti akka baay'atu, furdannee cubbuu akka yaannu, furdannee waaqa akka dagannu wantoota nu taasisan nyaata murtaa'an irraas lagachuu dabalata. Kunneen ammoo yeroo baay'ee bu'aa looniiti. Fakkeenyaa kanneen akka dhadhaa, kanneen akka aannanii, kanneen akka killee jechuudha. Jara kanarraas of laguu akka qabnu kitaabni qulqulluun hin dubbata. Faaruu Daawit faarsaa 109 lakkoofsa 24 irratti Daawit akkana jedha. Akka laphee Waaqayyoo kan jedhame qulqullichi jilbi koo sooman dadhabee foon kootis dhadhaa dhabuusaarraan kan ka'e huuqqate soomaan ture waan ta'eef jedha. Kanaafuu raajonni dhadhaa dhiisanii wantoota akka killee dhiisanii soomaa turaniiru. Raajii Daani'el boqonnaa 10 lakkoofsa 3 gubbaatti yeroo ilaalle buddeena nyaanne foonii fi daadhiinis afaan koo hin seenne hanga torban 3 zayita hin dibanne jedhee Daani'el sooma torban 3 yookaan immoo subaa'ee 3 sooma qabate. Akka bataskaanatti torban tokko subaa'ee tokkodha, subaa'ee 3 qabatee an ture Daani'el. Foon soomaa akka ture, daadhii waynii soomaa akka ture, dhugaatii ciccimaa soomaa akka ture. Kan nama dogoggorsan cubbuudhaaf kan nama kakaasan walumaa gal akka cubbuu hojjennu wantoota humna nuu ta'an soomaa akka turan nutti. Maali hoo isa hoo Daawit faatu soome hoo, isa hoo Daani'el faatu soome hoo nuti maaliif soomna bara kakuu haaraatti akka hin jenne ifti mana kiristaanaa qulqulluu Phaawulos ergaasaa gara warra Efesoon barreesse boqonnaa 2 lakkoofsa 20 irratti isin hundee raajotaaf duuka bu'oota irratti bu'uuramtaniitti nuun jedha. Waan kaleessa raajonni hojjechaa turan hojjetu, waan duuka bu'oonni misraachoo labsan raggaasistu, akka duuka bu'ootaa fi raajonni jiraatanitti jiraattu isaan Waaqayyoon gaggeeffamaniiru jedha. Kanaaf nus isaan irraa barannee nyaatawwan murtaa'an kanneen humna nuu ta'anii cubbuu nu hojjisiisan irraas of eegna. Bu'aa loonii qofas miti kun, nyaatonni biraa humna kan nuu kennan kanneen akka abukaadoyyuu yoo ta'e humna cimaa nuu kennu taanan cubbuudhaaf akka of kakaasnu nu taasisu taanan soomuun akka nurra jiraatu kitaaba qulqulluu gubbaattis nu hubanna. Bu'aan sooma kanaas bu'uura amma hiikoo kaasneen tarreeffameera. Lasreeta haatiyaat wala bizahaa isseet kama yaadkim haayila fitoot. Dhiifama cubbuu argachuudhaaf soomuun akka barbaachisu nutti dubbata. Namoota baay'ee fudhachuu dandeenya, warra akka Daawit fudhachuu dandeenya. Boo'anii soomanii dhiifamni cubbuu kan taasifameef addunyaan hundi kan beeku immoo soomni dhiifama cubbuu namaaf akka argamsiistu uummata Nanawwee irraa barachuu dandeenya. Kitaaba Yoonaas boqonnaa 1 haga boqonnaa 4 yeroo dubbise. Ibiddi biyya Nanaweetti ergame, gidiraan biyya Nanaweetti ergame waan boo'anii soomanii kadhataniif isaan irraa ol deebi'uu danda'eera. Kun ragaa guddaa soomni dhiifama cubbuu akka namaaf argamsiistu nama hubachiisanidha. Namni yoo soomne umriin gabaabbatee ture hin dheerata. Biyyi diigamuudhaaf jette walitti qabamti. Mootummaan baduudhaaf jedhe hin sassaabama, hin jabaata. Kanaaf dhala namaa hundumarraa nyaachuu dhiisuutu eegama yeroo murtaa'eefi jechuu keenya. Kan biroo sooma jechuun maal jechuudha? Bu'uura hiikoo bataskaanatii yeroo jenne sooma jechuun jedhan kitaaba mana Kosootaa yeroo dubbisne immaa la tsaloot wa ehitaa la armumo. Sooma jechuun haadha kadhannaatii, callisuudhaaf immoo obboleettiidha jedhan. Akkuma barbaanne waan barbaanne dubbachuurraa, of to'achuu dadhabuurraa, arraba keenyaan cubbuu hojjechuurraa karaan ittiin of to'achuu dandeenyu keessaa inni jalqabaaf hangamni soomadha. Soomni akka kadhannu nu taasisti. Wa'immaa la tsaloot. Namni yeroo soomarra jiru yaad sammuun isaa, yaad qalbiin isaa, saayikooloojiin isaa gara waaqa kadhachuu, gara cubbuu ofiitti gaabbuu, gara cubbuu gaabbe kanaaf immoo qulqullummaa barbaadu, qulqullummaa kana argachuuf immoo bu'uurri gara soomuuti waan ta'eef gara sanatti deema. Namni yeroo soomu ni callisa. Callisa kana jechuun afaaniin dubbachuu duwwaa miti. Keessa keenyatti callisa horachuu, waan hundumaaf galata jechuu, qormaata nurra ga'u hunduma waan gaariidhaaf jennee fudhachuu, amantiidhaan tasgabboofnee jiraachuutti nu geessa. Kanaafuu soomni kadhannaadhaaf nama kakaasti, callisuu nama goonfachiisti. Kanaafuu soomuun bu'aa akka qabu kitaabni qulqulluun nutti hima.
itti fufuudhaan sooma jechuun maal jechuudha jennee yeroo ilaalle soom haazan la'aabdaan wa tufsiit laxabiibaan soomni warra dhibaa'ootaaf gaddadha warra ogummaa qaban warra qalbeeffattootaaf garuu gammachuudha jedhe. Soomatti gadduun nurra hin jiraatu. Yeroo muraasaaf nyaata, yeroo muraasaaf dhugaatii yookaan immoo yeroo muraasaaf nyaata gosa ta'e dhugaatii gosa ta'e lagachuu dhiisuu keenya akka warra dhibaa'ootaatti gaddatti lakkaa'u hin qabu. Namoonni baay'ee soomuun jaallatan nyaachuu waan baraniif garaachi isaanii waan gaafii isaan gaafatuuf obsanii garuu ajaja waaqaaf jecha soomuun barbaachisaa akka ta'e kitaaba qulqulluu gubbaa irratti nutti hima. Kanaafuu jenna jalqaba yeroo kaasnu bu'uura hiikaa haqa hafuuraa irratti barreeffameen waladi zahaa esseet namni soomu gammachii guddaa argataa jedhe. Abbaa keenya Addaamii fi Hewaan irraa bu'uura irraa akka kaasnu hubachuu dandeenya. Ituu balasiin nyaatiin jireenyi isaanii kan gammachuu qabu ture. Otoo ajajan darbin jireenyi isaanii kan gammachuu qofa ture. Ilaa bu'uura irraa hubachuu kan qabnu dhala namaatiif dursee kan kenname nyaata utuu hin ta'in soomadha. Soomi jedhame dhalli namaa. Kennaan isaanii dura isaaf kenname soomuudha. Isaan Addaamii fi Hewaan otoo balasiin nyaatiin gammadoo turan waaqa isaanitti boqatanii han jiraatan turan. Erga balasii nyaatanii booddee garuu gaddaan kan liqinfaman ta'an. Erga balasii nyaatanii ajaja isaa erga diiganii hin nyaatinaan jedhame erga nyaatanii hin tuqinaan jedhame erga tuqanii hin kutinaa firiishiaan jedhame erga kutanii booddee gaddaan liqinfamanii nuun jedhe. Egaa waan tokko hubadhaa ibidda boba'u irratti anguma muka dabalaa deemnuun baay'ee akka boba'u baay'ee akka laboobu taasisna. Cubbuu kan nu hojjechiisu fedhii qaama keenya irratti anguma nyaata dabalaa deemnuun of qorra. Anguma nyaata dabalaa deemnuun fedhii foonii keenyaan gara hammaachuutti deemna jechuudha. Kanaafuu ibidda irratti mukna yeroo dabalame akkuma baay'ee laboobu qaama foonii keenya isa cubbuudhaaf mijataa ta'e kana isa cubbuudhaaf salphaatti saaxilamuu danda'u kana irratti yeroo hunduma walitti fufnee nyaanna taanan yeroo murtaa'eef hin soomnu taanan fedhiin foonii keenya dabalee waaqaan gargar nu baasee of tuulummaadhaan ana malee kan biroon jiruudhaan anatu caalaadhaan qabamne waaqa keenya waaqa gaduuf qabummaa nu barsiiseerra adda ba'uu dandeenya waan ta'eef of eeggannoo gochuun baay'ee gaariidha. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti maal jedha? Hin nyaatiin kan jedhamte waan nyaatteef lafti qoree sittaa biqilchitu jedhamee abaarame adda. Hin nyaatiin kan jedhame waan nyaatteef hin tuqin kan jedhame waan tuqxee lafti qoree sittaa biqilchitu laala. Hin nyaatiin jechuun soomi jechuudha jenneerra. Nyaatarraa lagachuudha sooma jechuun waan ta'eef jechuudha. Namni sooma cabsee jechuudha gara biraatiin. Sooma cabsiteetta waan ta'eef soomi kanan jedhe dhiisteetta waan ta'eef lafti qoree sittaa biqilchituu jedheen. Maal jechuudha qoree sittaa biqilchitu jechuun? Hiikoo qaba kitaaba qulqulluudhaan. Qoree sittaa biqilchituu jechuun abboonni beektota akka kanatti hiiku. Qoree sittaa biqilchitu lafti kan jedhame maalidha jennaani jalqaba dhaabbataan yeroo ilaalle hiika ifa jiru lafumti qoree sittaa biqilchitu kanati nyaattu firii gaarii siif hin biqilchinii walumaa galatti immoo lafti sitti hin tolinii lafarra godaantuu taatee rakkattuu taatee jibbaan jiraatta. Addunyaan har'a soomadhii waan dhiiseef akkuma rakkachaa jiru. Siyaasni nutti caalee jireenyi keenya nutti hammaatee akka amma rakkachaa jirru sooma waan dhiisneef ajaja waaqayyoo waan cabsineef lafti qoree sittaa biqilchitu jechuun sitti hin tolinii godaantuu ta'ii rakkattuu ta'ii jiraadhu jechuudha lafarratti. Tokkos lafti qoree sittaa biqilchitu jechuun lafa kan jedhame foon dhala namaati. Foon kee dhukkuba sittaa baaftu yeroo jalqabaatiif dhukkubni kan dhufe sooma cabsuu namaati. Ajaja waaqayyoo eeguu dhiisuu namaati. Dhukkubatu dhufe foon dhala namaarratti. Lafti qoree sittaa biqilchitu jechuun foonumti kee inni tuffattee jirtu dhukkuba sittaa biqilchuu. Dhukkubni jalqabaa maaliin dhufe jechuun soomuu dhiisuudhaan dhufe ajaja waaqayyoo cabsuudhaan dhufe. Kanaaf bara fayyisaan addunyaa gooftaan keenya yeroo dhalate duuti nyaachuudhaan dhufee waan jiruuf fayyina immoo sooman kan jalqabe kanaaf. Ifaan ifatti soomee hojii fayyina gadaamii Qorontos galee guyyaa 40 halkan 40 soomee ifaan ifatti soomaan hojii fayyinaa kan jalqabe kanaaf Kiristoos gooftaan. Nyaachuun yeroo hunduma nyaachuun gara du'aatti nama geessa. Daandiin isaa kan du'aati. Soomuun garuu gara jireenyaatti nama geessa. Soomee gara jireenyaa nu gaggeesse waan ta'eef. Anarraa baradhaas jedhee wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 29 irratti soomuus akka sarraa barannu kan nu ajaje gooftaa keenya waan ta'eef.